Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Assalatu wassalamu ala Rasuulillahi sallallahu alayhi wa Arraas sallam. Dhaamsa gabaabaa haariyaan walitti deebinee jirra. Dhaamsa namoonni hedduun itti fayyadaman, keessattuu namoonni baaxilirra jiran itti fayyadaman. Islaamummaan keessa, iimaanni keessa, Rabbiin keessa nama laala malee gubbaa nama laalu warra jiru. Warra salaata lakkisee Rabbiin keessa nama laala jiru. Dhalaa hijaaba lakkiftee Rabbiin keessa nama laala jettu. Dubbiin tun sirriidha. Kalimatu haqqin uriida bihaa baaxil. Jecha cubbuu, jecha haqaa cubbuun itti fedhamte jechuudha. Jechi kun jecha sanii mee walumaa galatti wanni keessaa, wanni gubbaa mul'atu. Iimaanni maali? Sheekha, iimaanni keessa qofa moo gubbaanis gartee murteessaa? Gubbaan qacollatti murteessaa. Dura nuti iimaanaa hoo akkitti amannu, warri gartee aqiidaan teenya. Al-iimaanu i'tiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaan wa amalun bil jawaarihi wal arkaani jenna. Waan ati qalbii yaaddee dhugoomsitu dura. Akkasuma ammaas waan arrabaan jettu, hojittiis tahiitu ta hojiidhaan hojii argamsiistu. Mirkaneessitu, raggaasiftu. Saniin gartee iimaana jenna. Amma yoo qalbii qofaa yaaddee afaan hin jiin, hojiin hin mul'isin. Kun keenyaa miti. Taate. Uummata murji'aatu akkana ja'a bara. Yani isaan gartee waan hojiidhaan argamuu miti, qalbumaan Islaamummaan dhugoomsu. Guutanne jechuudha namni akkasii. Guutuu islaamummaa hin qabu jechuudha. Rabbiin keessa qofa nama laala namni jedhu kafree, ulamaan namni sun islaamummaa keessaa Naam, Ibnu Baaz faan akkas jedhan. Ammoo Hasanul Basriin yani jechuma kanaa wajji wal waffaqu maal jedha? Iimaana jechuun laysa bittamanni walaa bittahallii jedha. Walaakin maa waqara fil qalbi wa saddaqahu lisaan wa amala wa umila bihi bil jawaarihi jedha. Waan hojitti hiikkamu tahuu qabaadha. Yoonii fi ati gartee yani keessumaaniin qulqullii. Namni bar munaafiqaa garaagarummaa hin qabu. Hin qabu. Jechuun isaanis gartee deemanii gubbaadhaan ni fafakkeessan, keessi isaanii gartee waan biraati yaadu jiran. Ati keessa qofaan qulqulleessoo jette, aayata warra hongoo keessa jiru keessa ina jirta. Ina Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa suuraa waltee wal asrii keessatti ummanni hundi hongoo irra jira hoggaa Inna jedhu. al-insaana lafii khusr illa alladhiina aamanu, amanu dhugaa qalbii kee keessatti dhugoomsu, wa amilu saalihaati, hojii gaarii dalagu akkasiin. Qalbiin dhugoomsuu fi hojiin gaariin wajji deemte jechuudha. Wal jalaa naftu. Waan keessa jiru maal jaan, kullu inaa'in bimaa fiihi yandah jaanii bara. Wanni yani weelkaan hundi wooma keessa jiru ol dhangalaasa. Afaan Oromootti illee fallaanni wooma okkotee keessa jiru fuudha jaan. Naam. Amma yani hadiisa tokko ka daliila godhatan, amma fakkeenyaaf namni keessattuu gaa ka isaanirraa waa beeku, inna Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru maa fi quluubikum jedhanire, waan qalbii keessan keessa jiru. Qalbi laalaa jechuun gaafa ati gartee qalbii tee tana tolchitee dalagaa gaarii daleyde, Rabbi subhaanahu wa ta'ala qalbii tee tan sirraa jaalata. Amma fakkeenyaaf qalbuma keessa bar namni hamtuu dalaguus qalbuma keessa jira. Akkana jechuun bara hojii gaarii daleedee yoo qalbiin hin dhugoomsinis dubbiin hin taatu jechuudha. Waa sadeen sun wajji deeman: qalbiin raggaasuu, qalbiin dhugoomsuun, afaaniin jechuu fi hojii raggaasisuun jechuudha. Wajji deema. Ammaas deebi'i, Rabbummaan subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuhal ladiina aamanu ittaqullaah bakka hundatti. Wabtaghu ilayhi alwasiila. Sodaan qalbii keessa akkasiimi. Fi sabiilihi la'allakum tuflihun. Amma wabtaghu ilayhi alwasiilaan kunoo ati gama Rabbii gartee waan si geessaa hojii. Wajaahiduu fi sabiilihi illee hojii. Karaa Rabbii keessatti duuli. Yani wahuma hundaanuu jechuudha. Yoo ati hojiidhaan hin qabaanne, namni tokko har'a akkana taa'ee masgiida lakkisee, aboo imaana jechuun bar qalbii keessa. Yoo akkas taate shari'ummaanuu bar wanni irra dhaabbattu hin jirtu. Saniif Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jaa? Inna fil jasadi la mudgha jaa bar. Idaa saluhat saluha al jasadu kulluhu. Yani gaafa wanni kee tolte qaamni kee guutuun tola jechuun ta keessaa qalbiidhaa mire. Gaafa qalbiin tolte hojiilleen tolte. Hojiin tolte. Qaamnilleen tola. Egas akkana teessee gartee lakki imaana jechuun waan qalbii keessaati keessisu tolu yoo kajettu taate. Keessa qofa yoo gujenne mee imaanni kun wooma keessaa qofa gujenne, Rabbiin maaliif waaqiimu salaata wa aatu zakaa. Rasuulaan illee bar salaata dhaabaa, zakaa kannadhaa. Inumaa bakka biraatti khuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum jedha. Sadaqaa irraa fuudhi, wasalli alayhim, isaaniifillee kadhuu jedhe. Aya, kadhachuun, sadaqaa sadaqachuun, salaatuun, zakaa kennuun, hajjii godhuun kun hundi maali? Waan shari'aan irratti dhaabbattu. Waan hojiin mul'atu jechuudha. Keessa qofa jennee dhiisuu hin dandeenyu jechuudha. Hojiinis mirkaneessuun dirqama. Jechi kun inumaa maal tahuu sodaanna beektaa dhugaa Rabbii. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam hadiisa sahihaa keessatti maal jedha? Inna ar-rajula la yatakallamu bil-kalimati min sakhati Illaahi jedha. Laa yulqii lahaa baalan fayahwii bihaa fi nnaari 70 khariifaa jedha. Namni gartee akkanumatti jecha fadhe akkanumatti oggaa jiru, yani qalbii keessa hanjamaa bar, qul abillaahi wa aayaatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'uun laa tastahzi'u, itti hanjamuun ta'u abadan diin Rabbii, yani imaana jechuun waan qalbii keessa. Kafartanuu jedheni bar. Eega takka Diini amantanii. Qoosuudha kuni, diini qoosuudha. Namni diini qoose immoo islaamummaa keessaa baha, kafaree jira jechuudha. Jechi ati jettu kun amma yani Rabbi subhaanahu wa ta'ala dallansiisee ati gartee kana dantaa itti hin qabdu jetta. Inumaa takka namni naa haa kofluuf, takka namni akkana naa haa je'uuf kaatee jetta. Ibidda keessa ama 70 ka keessa gad deemu je'e. Mu'aazilleen bar hadiisa biraa keessatti Alayhi salaatu innaa wassalaam. la mu'aakhazuuna bimaa natakallamu bihi Akkas jennaani isa ergama waan Rabbi qaba. dubbanneen ni qabamnaa jennaani Takka hayi takka umma ko je'een. Ibidda jahannamitti wanni nama fixeewu maali jeeni bar waanuma afaaniin dubbatan tana jee. Dhugaa. Yani wahuma namni dubbatuutu ibiddatti nama kombolcha jechuu bar. Arraba keetii sinaan waan gaariitti jechuu bar. Amma nuti ka dubbachuu jiru nama tokko gartee ka taqsiira qabuu miti. Yani osoo kheyrii dalaguu, osoo gartee kheyri tattaafatuu, osoo lubbuu isaa tanatti tattaafatuus gizee garii ka boodatti aanu kanaa miti. Nu hundi gartee dogongoraan. Laakiin ammoo nama tokko ka qishnaadhaaf gartee takkaa'uu gartee jecha isaa kana hamtuu irra jiraachuu isaa kana mubarriraata godhatu. Islaaminaan keessa aboo gartee keessi nu tollaan bar humaatii miti ka ja'u kun gartee waan diin diigu jechuu. Ganna diin keenya irra guddaa wanni irra dhaabbatu hojirratti. Waan ati ol baatu Rasuulli alayhi salaatu wasalaam bar maal ja'a? Idaa ra'aytumu rajula yata'aahadu al-masaajid. Oggaa gurbaa arkitan ka masgidatti amma amma deemu oggaa arkitan imaana qaba jechuu ragaa bahaaf ja'a. Mana kee teessee gartee yaani Rabbiin subhaana wa ta'ala kana gartee jettee yoo teessu taate isaa wal Qoosaa tunaan jama. Diin Rabbii Tuni hin jecha jamu. warra lulluqqattootaati gartee. Warra Rabbiin karaa- irraa nu haa teessu dhugaa Rabbi irraa nu haa tiisu. Rabbitti amanuu jechuun islaamummaa jechuun iimaana qabaatu jechuun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hordofuu jechuun qalbiin dhugoomsuudha, Dhugaa. afaaniin jechuudha, hojiin raggaasisuudha. Raggaasisuu. Iimaana jechuun kana haga dhaamsa biraatiin walitti deebinutti wassalaamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakaatuh.